Kun kun waan macaafa irra jirudha bilillee. Waaqa Yesuus nama guutuu fi waaqa guutuu akka ta'e macaafatu jedha. Nu miti be nama nama dhuunfaatu jedha. Tun taane macaafatu jedha. Nama guutuullee waaqa. Akka Yesuus Kiristoos nama guutuudha, waaqa guutuudha jee wangeela keessani jira. Yesuus waaqa malee nama hin jaanii bar warra kaaba. No, nama akkas jedhu hin jiru. Ana akka an siin jedhee fasitti waan an sirraa kaasee fasitti maali. Ya maali maal rakkoo maali ni beektaa ati amma akka akkuma ilmoo namaatti nama dhugaati, maaliif bakka jechi tokko naaf ga'ee jira. Yesuus. Ana amma Mubaarak duraa muslima isa se'ee bar. Mubaarak duraa dhugaa muslima isa se'ee, muslima nan fakkaataa bar fuulli isaatu. Muslimumaa bar, kiristaana ta'e malee. Ni kiristaani alaa kulli haalitti bakka akkasiiti. Yaa gaafa xiqqee. Point jajjabaa jechuudha na dhaggeeffa, point jajjabaa jechuudha kana amansiisuu dandeessu gartee. Fidadhu kottu, walaa walii meeshaa amma kaaragaa wal keessa kaa'uun kottu. No, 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 no. Qoy bilillee, waan walii galluu qabna be. Dhugaa muslimni kun beeksisaa akkam. Ana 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 amma Mubaarak akkanuma fuula keessa duraan muslima ta'e, dhugaa rabbi namni muslimaa kun fuula keessa fuulli isaa. Akkasa sun taane ishiin. Mubaarak. Yaa Musaaf. Ati Yesuus akka waaqa ta'e ragaa ni qabdaami? Yap. Yaa duuba xayyib kanumaa baroonni biraan jiru. Macaafa keessa. Maal taatee bilillee, mee qoy Yesuus tasgabbaa'ee. Ofii isaatiif Yesuus Kiristoos ofii isaatiif ani waaqa ifiin jee. Ati kan itti amantu guyyoo waan anan ofiin jedhe moo waan namni kan biraan ragaa naa ba'e amanta? Karaa biraa si oofe. No, no, no. Eenyu ragaa? Bilillee, maal taate mee callisuu Dhageeffadhu. Nuti rakkina shamarraniitii beekun. Dhageeffadhu. Mubaarak, Mubaarak. Listen. Listen. Waan inni ofiin jee malee waan namni irra biraa ragaa oomite. Inni ani waaqa, waa inni ana malee hin jiru jee jira Yesuus. Wangeelli akkana jee, Yesuus Kiristoos malee waa inni biraa hin jiru jee wangeelli. Macaafa qulqulluu keessatti ragaan nama sadii hin mirkanaahaa jedha. Innis immoo nama kan biraatu ragaa siif baha. Namoonni isa waliin turan eenyummaa isaa gaafa. Listen, listen, dhaggeeffadhu kaa. Namoonni isa waliin turan yeroo isaan waaqa yookaan gooftaa yeroo isaan jedhanii waamanitti lakkii jedhee yeroo iddoon ittiin qajeelchine jira. Sun maal ibsaa? Gooftummaa tokko lammaffaa. Macaafa qulqulluu keessatti uumaa, dhaggeeffadhu kaa, na ficcisiisa. Gooftaa fi Uumaadhaa jedha. Waaqaa fi Uumaadhaa jedha. Na ficcisiisi kana gaaffiidha mitiire, na ficcisiisi bee. Uumaadha jedha. Addunyaa kana isatu uumee jedha. Uumaa jechuun nama addunyaa kana create godhee jechuudha. Namni addunyaa kana uume uumaa jechuun waaqa jechuudha, waan biraa qabu. Namni addunyaa kana uume. Ayyee, naa kenni, boqonnaa meeqa niin dubbifadha, lakkoofsa meeqa, boqonnaa meeqa? That's Na bira jira, wangeela qaba. That's a Feebuu, good question. Wayyee bilillee. Ba'uu ni dandeessaa baree. Boqonnaa naa kenni. Nama wayiitti dhufaa Maal jira. jette Feebi? Okay, normal siin ba'a. Ah, okay. Boqonnaa meeqa naa himi. Yohaannis boqonnaa 1 lakkoofsa 3 dubbifadhu. Qolaasiyaas boqonnaa 1 lakkoofsa 16 dubbifadhu. Ayyee, Yohaannis boqonnaa 1 lakkoofsa 1. Boqonnaa 1 lakkoofsa 1 hanga 3 dubbifachuu dandeessa. Lakkoofsa 3 jette. 1 hanga 3 dubbifadhu. Yohaannis boqonnaa 1 lakkoofsa 14. Qabadhu. Heertuuwwan ani sitti himu kana qabadhu. Dura amma kita macaafa qulqulluu otoo hin taane qabadhu, heertuu walitti qabdee dubbifatta waan ta'eef. Iddoo tokko qofa sii kennaan jiru. So walitti qabii dubbifadhu. Yoo Wangeela Yohaannis boqonnaa 1 lakkoofsa 1 hanga 3, boqonnaa 1 lakkoofsa 14, Qolaasiyaas boqonnaa 1 lakkoofsa 16, Hibruu boqonnaa 1 lakkoofsa 2, isaaf immoo boora yeroo biraatti sii guute. Maa takka takkaan ittiin migaa dhibba takka akkana ta'e, akkana ta'e, akkana ta'e, akkamitti kitaaba kana hunda Qabataa jira, barreessaa jira, baafataa Tokko jira, tokko barreessaa jira. dubbifadha. Yohaannis Tokko lakkoofsa. tokko naa baafatu yaa. Tokko tokko. Laa, barreessaan jiru, barreessaan jiru, dubbifataa jira, dubbifataa jira. Yohaannis boqonnaa Yohaannis meeqa jette? Yohaannis 1 lakkoofsa 1 hanga 3 jette. 1 hanga 3, lakkoofsa 14, boqonnaa 1 lakkoofsa 14, Qolaasiyaas boqonnaa 1 lakkoofsa 16.